Attamiin na jiraachiste, akkamiin nan darbe abbaa. Kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amannaa. Ameen. Kiristoos du'aa ka'ee, seexanni ni hidhamee, kana booda maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyo kan isin jaallatu, oobdii isaa araara qabeessa kana keessatti lubbuu keessaniif kan ta'u dubbii sagalee Waaqayyoo dhaga'uudhaaf kan walitti qabamtan, abboota koo luboota eegalee hanga daa'imman xixiqqootti kan jirtan, nagaa galata Waaqayyoon isin gaafadha. Akkam jirtu? Akkamiin yoo nageessanii? Akkamiin turtanii? Ameen. Galateeffamuun amala uumaa keenyaa kan ta'e, galanni aarsaa isaa, irbaata isaa kan ta'e, maqaan uumaa keenyaa, fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos kan galateeffame nuuf haa ta'u. Biraa hafteen beektuu, kennaa fannoo jalaa kan taate, maqaan haadha isaa Qulqulleettii Durbee Maariyaamii kan galateeffame nuuf haa ta'u. Akkasumas arraba keenya cubbuutti, miila keenya gufuutti kan eegan, maqaan ergamootaaf qulqulloota isaa kan galateeffameef kan kabajame nuuf haa ta'u. Mallattoo eenyummaa yookaan fannoo, seensa. Jaalalan fannoof qabu in tilmaamu, waan gana jedhee himee sin xumuru gaarummaa isaa dubbadhee. Bakkan adeemutti jabina isaan odeessaa, jaalalan fannoof qabu hunda nu hubachiisaa, jaalalan fannoof qabu hunda nu hubachiisaa. Fannoo, fannoo jedhee kanan waamin quufne, fannoo gooftaa qabadhee takkaa hin qaanofne. Seenaa jiruuf miti hubadhee oolmaasaa, fannoodhaan hin mo'ee gidiraa hedduusaa, fannoodhaan hin mo'ee gidiraa hedduusaa. Fannoo yeroon jedhu sammuun koon boqotaa, hibboon jireenya koo furmaata argataa, dhukkubiif dhibeen koo fayyina gonfataa, lapheen koo mirgisee fannoodhaaf galataa, arrabni koos kanaaf waa'ee isaa dubbataa, arrabni koos kanaaf waa'ee isaa dubbataa. Bakkan mallattoo fannoo gooftaa argu hundumaatti kufeetan sagadaa fuula isaa duratti. Kan fannoon hidhanne morma isaa irratti yoon arge nanaara baay'isee isatti. Gonkas biran darbuu amman gaafadhutti, rakkoo nama kanaa amman hubadhutti, maaf akka inni dhiisee baruuf sababa isaa, jaalala fannootu ana dirqisiisa, jaalala fannootu ana dirqisiisa. Mudannoo. Gaaf tokko utuun deemuu gara mana qulqullummaatti, jara tokko wajjin walitti dhufnee karaatti. Ergaa wal dubbisnee, nagaa wal gaafannee, akka waan wal beeknuu xiqqoo tattabannee, darbineeyyuu maatii walii iyyaafannee, hariiroo cimsachuuf hunduu wal qoranne, hundaas walitti himnee, erga wal hubannee, wal baruu keenyatti baay'isnee gammanne, wal baruu keenyatti baay'isnee gammanne. Maal godha garuu, gammachuu cinatti gadda akka argamu, wanti nama aarsu silaa hin dhabamu. Afaaniin haasa'aa yaadaan kanan qabee, mallattoo eenyummaa fannoon irraa dhabee, mallattoo eenyummaa fannoon irraa dhabee. Inni darbe darbee kan hafes haafu, ajaa'iban argee jara sanaaf safuu. Dubbannaan jecha isaanii akka billaa qaraa, laphee namaa madeessaa, onnee namaa muraa. Isaan bira turraan fayyaan ol maraataa. Waa'ee warra akkasii mee maaltu furmaata? Waa'ee warra akkasii mee maaltu furmaata? Akkuma amala koo gaaffii isaan gaafadhee, na dhibee nan dhiisu deebii nan argadhee. Gaafichis kunooti akkanan ittiin jedhee, gaafichis kunooti akkanan ittiin jedhee. Wangeela Luqaas boqonnaa 14 lakkoofsa 27. Fannoo isaa naaf jedhee baatee na duukaa kan hin buune bartuu koo miti. Fannoo isaa baadhatee kan hin buune isa duukaa bartuu isaa miti, hunduu kana beekaa. Anaan kan jaallatu fannoo koos baadhatee na duukaa bu'u jedheetoo dubbate. Isin gara miree yaa obbolootaa ta'uu hin barbaanne barattoota gooftaa? Moo gooftaan jaallattanii maaf hin hidhanne fannoo? Jedheetan jalqabe sabaa iyyaafannoo, jedheetan jalqabe sabaa iyyaafannoo. Isaan keessaa tokko akkana naan jedhe: "Ilaa, sittan himaa, dhaggeeffadhu obboleetti, nuti fannoo kan baannu laphee keenya keessatti. Fannoo isa kan gooftaa isinuu hin arganne, muka hidhachuu immoo nutu hin barbaanne," jedhee naaf deebise deebii karaa dalgaa. Namni du'a ture hoo waanuma baay'ee arga. 1ffaa Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 17. Fannoo gooftaa salphisuudhaaf ogummaa namaatiin hin lallabne. Kun mukadha jedhee fannoo salphisuu isaatti dhiifama kadhadhee fi amma humna kootti booda ittan fufee ijoollee sana gorsuu, jabinaaf humna fannoo isaan hubachiisuu, jabinaaf humna fannoo isaan hubachiisuu. Fannoo isaatiin mukaa erga naan jettanii, fooniif dhiiga isaa hoo akkamiin amantanii? Isinoo qorraabataa gaafa dubbattanii, tarii isumayyuu shakkaa fudhattanii. Akkas taanaan maaloo cubbuu hojjettanii, qalbii jijjiirradhaa, ni balleessitanii, qalbii jijjiirradhaa, ni balleessitanii. Dhugaan isinitti himaa, kan humna Waaqayyoo beeku mukurraa tolfamuyyuu fannoo ta'uu isaan shakku. Kattaa duudaa keessaa bishaan burqisiisee, maannaa samii roobsee, Waaqni saba Israa'eliin quubse. Libsuu ijaa gidduutti ulee bofa taasisee, bofa sana immoo uleetti kan deebise jijjiiruun danda'uuree muka immoo fannootti? Hubannaa haa kadhannu boonyee Waaqayyootti, hubannaa haa kadhannu boonyee Waaqayyootti. Jarris deebisanii, "Fannoo yoo amannes mormatti ni hidhannu, wangeelatu nu deeggaraa akka laphee keessa kaawwannu," jechuun deebisanii natti dubbatanii. Iji ilaaleef hin argu wangeeluma baatanii, dhugaa jiru naan falmu utuu hin hubatinii, dhugaa jiru naan falmu utuu hin hubatinii. Macaafa Fakkeenyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 21. Garaa kee keessa kaa'adhu, morma keettis hidhadhu. Garaa keessa kaawwachuu erga argitanii, mormatti hidhachuu hoo biraa jaamsitanii? Moo ariifattanii bira darbitanii, ogummaa keessaniin wangeela hiiktanii, sagalee Waaqayyoo adda kan baastanii? Lubbuu keessaniifoo mee maal kaawwattanii? Lubbuu keessaniifoo mee maal kaawwattanii? Ilaa yaa ijoollee, ani isinitti himu, fannoon akkinnitti lapheetti baatamu dhiphina adda addaaf rakkoo danda'uudha, Waaqayyoof jedhanii gidiraa obsuudha. Isinoo yaadni keessan kanarraas faallaadha. Maal jechuu keessanirree anaafoo gaaffiidha, maal jechuu keessanirree anaafoo gaaffiidha. Gidiraa dandeessan jechuuf ijaan kan agarru, balleessaa xiqqoorrallee yoo waliif hin dabarru, ni liqimsitaniiree kan qabdan laphee keessaa? Maalan dubbadhaa miti, raajii jedheen dhiisaa. Garuu obbolootaa, waa xiqqoon isin gorsaa: gidiraa danda'uufuu fannootu nu jabeessaa, gidiraa danda'uufuu fannootu nu jabeessaa. Har'as namni gaafa ganu amantaa ishee ganamaa ulaagaan jalqabaa fannootu mormarra. Namaaf jibbamaa namni fannoon jibbuu yoo ta'e malee seexanaa. Qorree ofa ilaallu durbannee jaranaa, qorree ofa ilaallu durbannee jaranaa. Ani wantan yaade sammuu koo keessatti dhoksee biran darbu nan himaa ifatti, akka ifan laanne dhoksuu barbaadu iyyuu fannoo ribaa isaa lammeetti ayifuu bakkeetti, mormatti sidhadhaa ayifuu bakkeetti jedhee tan dubbadhe ijoollee sanatti. Maal akkan jedhee fi maal akkan dhiise hin beeku, haarii koo gaafa sanaas maalittuu na keeku. Baay'ee isaa dubbannee, baay'ees wal dhageenyee, haasofnee wal amansiisuu garuu hin dandeenye. Kottaanii dubbisnaa caqasichuma bira geenye jennee waliif gallee achuma gatteenye. Jechi wangeela gonka hin haqamu, dhugaan barreeffames yoomuu hin haalamu. Fannoon fannoodhumaa, maaloo hin maminaa, dhugaa jiru irratti maaliif wal falminaa? Ragaaf dhugaa kanaa wangeela irraa qabna, kanaaf hojjennoodhaan hormoota morminaa jedhee tan dubbadhee jecha sirrii haqaa. Faayidaa fooniitiif maafan dhugaarraa maqaa? Faayidaa fooniitiif maafan dhugaarraa maqaa? Itti sin daballee hirraa sin hir'isne, caqasa wangeelarraa walumaan dubbisne. Dhugaa jiru sanaan erga wal hubanne, fannoo gooftaa keenyaa mormatti hidhanne, fannoo gooftaa keenyaa. Jabinaaf humna fannoo tirriitti hubannee, gidiraa obsuudhaaf hirkoo taasifannee, gantoota mansiisuuf harka wal qabannee, fannoo Iyyasuusiin tokkummaa arganne, fannoo Iyyasuusiin tokkummaa arganne. Oolmaaf humna fannoo erga hubatanii, deemsi keenya duraa dogoggora Jarri sun diinallee fannoon mo'atanii, akkana jedhanii fannoo jajatanii, akkana jedhanii fannoo jajatanii. Dhaadannoo Tewaahidoo. Humni isaa guddaadha, gaachana amantootaa. Diinotaaf gubannaa, tolootaaf hidhannoo, fannoodhaan arganne arras injifannoo, fannoodhaan arganne arras injifannoo. Dadhabootaa hirkoo kan daaraniif uffataa, dheebotaa dheebuu baasaa, kan beela'aniif nyaataa, dhibamaa kan fayyisu, maraattotaaf nagaa, mallattoo eenyummaati amantootaaf ragaa, mallattoo eenyummaati amantootaaf ragaa. Morma keenya irratti fannoo hidhachuuni qaanii tokko hin qabu, maaliif sodaachuuni? Warqii irra kan caalu meeshaa miidhaginaa, faayaa qofaas miti, ni kenna fayyinaa, faayaa qofaas miti, ni kenna fayyinaa. Efesoos boqonnaa 2 lakkoofsa 16. Fannoo irratti du'uun diinummaa balleesse. Fannoo irratti du'uun diinummaa balleesse. Jaalalaaf tokkummaa erga nu badhaase, faallaa hojii gooftaa maaltu nu deemsise? Waa'een fannoo duruu maaf nu mormisiise? Waa'een fannoo duruu maaf nu mormisiise? Fannoon tokkummaadha, jabina amantootaa, gubee kana balleessu hoomaa seexaanotaa. Maaliif dhaggeeffannaa asaasa gantootaa? Jala mureen himaa, dhagaa amantootaa, fannoo isaa kan jibbu raawwatee jallootaa, fannoo isaa kan jibbu raawwatee jallootaa. Fannoon gooftaa keenyaa mallattoo nagaati, jibba kan fageessu burqaa jaalalaati. Nuti maaliif taanaree fannootti jeequmsaa? Nagaa booressuunoo hin ta'uu beekumsaa. Fannoon mormuun keenya nuufuu gowwummaadha, seexanaaf hojjechuu yookiis garbummaadha, seexanaaf hojjechuu yookiis garbummaadha. Waa'ee fannoo gooftaa sirriitti hubatanii. Gammadee jaratti maaltu dhaga'ame sabaa isinitti maaltu dhaga'ame. Egaa namoota meetaa ilaalaa kan wal jibbanii fi fannoonsaa jaalalaa eebba kan baay'isu balleessee abaarsaa warra wal lolanuu fannootu araarsaa warra wal lolanuu fannootu araarsaa abbootiin lubootaa fannoo qabatanii maatii wal lolaniif gaafa birmatanii dafanii milkaa'uu araara sanatti fannoo isaan harkaatu burqaa nageenyaati fannoo isaan harkaatu burqaa jaalalaati. Waa'een fannoo gooftaa hin dhumuu himamee anis nan goolabaa dhaamsa siniif dhaamee abilii gara garaa shiboo meeshaa diinaa morma keessanitti lamuu hin dirinaa hundumtuu filadhaa qulqulluu fannoo gooftaa yeroos ni mo'attu hafuura hamootaa yeroos ni mo'attu hafuura hamootaa walaloo koo xumureeraa waan na dhaggeeffataniif guddaa.